Cimdii Tolasaa. Eessarraa dhufte? Hamburraa. Abeettaa kanaan dura? Simbeeku. Dhabni tuni waanuma baay'ee nama qooti. Ijoolleen kun yoo xiqqaate barnootaan, dandeettii sammuutiin, ogummaa adda addaatiin hedduun isaanii si caaluu danda'an. Atarra garuu ambaasaaddarii fakkaattee shamishii addeeffattee fuuldura deemtee akka kinoo daa'ima xixiqqoo waan adda addaatti bitanii guyyoomsuudhaaf sitti tolee jira gammaddee jirtaa jedhaniin san akka sanitti fuuldura isaanii deemtee gammaddanii jirtu gammaddee jirtaa jettaan maaltu isaan gammachiisa? Maalni gammachuun isaanii? Waan buufata xiyyaaraa deemtee viidiyoo waraabdeef gammadanii? Ijoolleen kun ikkoo yoo xiqqaate qarshii 700,600 kana isaan kaffalanii dhufan. Nama lamarraa akkoo yoo xiqqaateeti miliyoona 1.7 kanatti fudhattu. Akkasitti shamishii addeeffattee har'a beekasuma biyyattii ta'an bakka keessa beekusuma silaayyuu maal jechuu danda'an amma ijoolleen kun? Biyyan beekne dhufan, afaan hin beekan, ooman beekan, xiyyaara irraa buunas sumaaf si argan. Atarrachitti viidiyoo bareedaa haala kanaan isaan waraabbattee kan isa booda hojiin hin jiru. Yoo hojii galan hojii yoo ta'uu fide irraan jijjiirtu. Aayidiin hin hojjetamuuf garagartee isaan ilaaltu. Maquma isaaniitu hin beektu. Maquma isaanii jechuudha. Bilbiluma isaanii seef hin godhattu. Dallaalaa Dubaay keessa jirtan rabbiin sinaa fixu. Biyyee sinitti haa godhu. Dhiiga obbolaa keenya dhiiga nama meeqa dhugdu sin foona nama meeqa nyaattan biyyee sinitti haa godhu bukunii sinaa godhu. Isiniin dabarsin akkootti teessaniituma shamishii addeeffattaniituma dafqa namaatiin gaafuma of as tadaaddartan kana sammuun keessan hin hojjetu. Ijoollee meeqa sammuun isaanii tabalaashee. Sammuun deemee jira ijoollee keenya. Mucaa asirratti argitan kana jechuudha. Dubbachuu hin danda'u. Erga alatti ba'ee guyyaa 3 ta'ee jiradhaan. Dallalaan isaa eenyu akka ta'e, maatii isaa waa tokko dubbachuu hin danda'u, maqaan isaa akka eenyu ta'e waa tokko dubbachuu hin danda'u. Mucattii firee takkittii tana'oo salaal irraa kan si fiddan. Mucaa kana qarshii 500 kaffalchiistanii fiddan. Hojii galcheen bakka hojii isaanii ji'aan damoo saratanii irraa fudhattan. Aayidiin irraa hojjetamu. Afaarii nyaaddaa afaarii isinitti haa godhu. Dammoo Itoophiyaa keessa kanumti amantanii dhuftan. Biyya Dubaayoodhaan bakka waanuma salphaa isinitti fakkaata. Qarshii 700,600 kaffaltanii dhuftan saniin carraa hojii tokko uummattanii caammaa xaraddanii jiraattanii. Waanuma salphaa isinitti fakkaata. Har'a ogaa shamishii addeeffatanii ogaafa viidiyoo hojjetan akkasuma isinitti fakkaatan isinitti illee. Soba wanni alaalanii fi gaafa seentanii ilaaltan tokkoo miti ani isinitti meera of eegaa. Har'a kan akkanatti fuuldura keessan deemee viidiyoo isin waraabu kun bakka isin jirtan isin hin beeku. Bilbiluma keessa seef hin godhatu. Maqaa keessan isin hin beeku. Dallaalota kana silaa rabbiin isaan hin argu bichaa ani hin beeku ani. Dammoo numatu biyyattii tana keessa xaragee isin baasanii agartanii miti. Obbolaa keenya fixxanii jirtan bakka isin gaa. Dhume ijoolleen nu harkatti. Gazzabatti namni sammuu isaaniitti namni dhufanii hojjetachuu hin dandeenye. Ijoolleen kun gaafa dhufu koo kaayyoo meeqaaf dhufan? Maatii isaanii jijjiiruuf of jijjiiruudhaaf. Garuu maatii fi jijjiiruu miti kubusii bitatanii bishaan bitatanii guyyaa guyyaatti jiraachuu hin dandeenye ijoolleen kun jechuudha. Ofii keessanii dhiisii jala teessanii maal jettanii uffata addeeffattanii afaan keessan bantan achas baatanii too'e. Sinaa fi